Salamtaa Onnemi saqaa yoofaa abbootii aansuun uummata addunyaa keessatti dararamu rakkatu hunda isaatu akka rabbi rakkoo baasu hundi keessanuu hin dagatina. Rabbiin anallee isillee warra haqaan dhaabbatee milkaa'u rabbiin haa godhu. Uummata qaqqaalii saba bareedaa. Uummata Oromoo uummata qaalii, uummata bareedaa, uummata jagna, uummata hayyuu, uummata beekaa, uummata gara laafessa, uummata obsa qabu, uummata dandeettii qabu, uummata gartee waa jijjiiru. Osoo hamattuun kijibduun itti duultu baadhiyaa kaabaa kibbaa ummata qaqqaalii ummata rabbiin ummata guddaa ummata sodaatamaa godhee uume ummata rabbiin bal'aa maasha Allah ummata warri olii gaddeeme argee jira. Afrikaa tana keessa waa xidhatte bakka Oromoo afaan Oromoo keessa dhabdeen jiru jechuudha. Ummata seenaa isaa awwaalaniillee maqaa aadaa amantii waa hundarraa jijjiiranii baduu diti. Ummata jagna. Diqaalaa nu keessa turanii, galtuu nu keessa turanii, hattuu nu keessa waranii, baandaa nu keessa turanii, girrisaa nu keessa turanii, jijjiiruu dadhaban takka. Wal nu nyaachisanii, afaan wal nu deebisanii, aadaa teenna balleessanii, amantii teenna balleessanii bakkuma san jiru. Baga naa jiraattan, baga keessan ta'e, baga isin irra dhaadhe. Naaf jiraadha. Saba waliin seenaa dalanii, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Seenaa abboonni keenya, akaakayyoonni keenya dalagan. Firee itti goonee, sanyii itti goonee, sabaa sablammoonni illee akka nyaatan, addunyaan akka hawwitu, Afrikaan akka fakkii irraa fudhattu, uummata waliin dalanne jechuudha. Isin galee waggaa torban dabre kana waggaa torban dabre waan keessa dabaree ni beektanii 7 years waggaa torban kana warri nu Oromoo jennee waliin yaa'aa baane guutuun warra Oromummaa irra duuluuf Oromoo irra duulu ta'ee gabbaye waggaa torban kana nama hedduu addanuu bahe Oromoo qulqulluuf Oromoo gootaaf Oromoo hayyuuf Oromoo lunnaaf Oromoo lunnatti sodaattu, Oromoo bitamtuuf, Oromoo ergamtuuf, Oromoo shakkituu hedduu qabna bara. Hayyuuf jagni beekaan wal qabatee waggaa torban kana keessa seenaa ajaa'ibaa dalannee jechuudha. Waggaa torban kana keessatti. Namni agami namni 3 qoftu wal qabatee. Jagna, hayyuu, jedhanii jagna hayyu yookaan beekaa kan sadaffaa qaroo maasha Allah hin dandeettanii hin dalagamuu hin godhamuu dhufne araa kiiloo soo jedhan ijjinsa xaalleen jedhan marka kennannaa harka nu fuudha nu booji'a galu jiran ammoo gingilchaa yeroo tana gingilche waggaa torban kana keessatti warra zig jedhee gad dhaabbatee bakka san ani Oromoodha hammaatee tolee beekee wallaalee laafee jabaadhee Oromoon wanna Oromootu na baasa Oromooliin jiraadha Oromooliin du'a Oromooliin rakkadha Oromooliin naa dabarti saba kiyyan gurguradhu biraan dheessu diina kaleessaan faarsu hayyaan laallattuun ta'u namni aayyoo fuudhe hunduu aabboodhan jedhu abbaa qaba haadha qaba biyya qaba afaan qaba aadaa qaba amantii qaba heera qaba seera qaba warri jedhee gazzaq jedhee dhaabbatetu seenaa dhakee jirru kana dalagne jechuudha. Kanfa warri kaleessa Itoophiyaa balleessanii deeman Ijipti faatisar kennatan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itoophiyaan obboleewwan keenya waliin lolluun yaada kennaa miti jedha Abdul Fattah Siisiin. Bishaan Abbayaa qofa sirna nu haa qabaatu malee Itoophiyaadhaan takkaa wal lolla jenneellee yaadne walillee lolluu jedha jechuudha. Jaalattee nu gosa gabbartaa jedhe giddii keeti. Asiyaas Afawarqii illee namticha Afawarqii maal jedhe? Inyaa anchilawum Itoophiyaa hin dandeenye waan hin dandeenyetti hin harkifannu ammoo nurraa dhoorka. Kaballaa takkaan lafa nu dabarsitii Itoophiyaan amma
Itoophiyaan wal loluu hin dandeenyu. Ammoo Itoophiyaan nu dha'uudhaaf waan hunda xumurattee nu jala galtee taa'u jirti. Please akka nu hin balleessine. Eenyu jedhe? Asiyaas Afwerqiiti. Itoophiyaan ni baddi, ni cabxi. Bulchaan qabdu, wallaala, ikoonomiin qabdu, diinagdeen qabdu, dippiloomaasiin qabdu. Namni du'aa jira, nageenyi keessatti hin argamu jedhan Ameerikaan maal jetteen? Warra kaleessa Itoophiyaan rakkoo qabdi, lola keessaraa, lubbuu namaatiif ni sodaachisti. Namni keessa jiraachuun hedduu rakkisaadha jedhan ka'aa gala. Itoophiyaan yeroo ammatti biyya nageenyaanii kabamteef nagaa qabdu. Nu ammaa achi kolagaltummaa isiniin kenninu gara biyya teessanii gala guyyaa 60 isinii kenninaa jedheen. Eenyu? Ameerikaan. Pireezidant Tiraamp. Gaazaa nagaa buusuudhaaf yoo Itoophiyaan ittiin hirmaanne namni nagaa buusu hin jiru. Itoophiyaan nagaa buusuudhaan addunyaa keessaa biyya lammaffaa, Afrikaadhaa fi biyya tokkoffaa. Yeroo ammatti rakkoo Gaazaadhaa kan jiru Israa'eliin dura dhaabbattee, Hamaasiin dura dhaabbattee rakkoo furuu irratti yoo Itoophiyaan keessa jiraatte qofa furmaanni Gaazaadhaa argama. Eenyu? USA yookaan Ameerikaa. Addunyaan isitti walii galte jechuudha. Itoophiyaan beelaan, lolaan, hiyyummaan himamtu biyya teeknooloojiidhaan addunyaa keessatti Afrikaa keessaa ol baatee biyyoota guddatan addunyaa wajjin Ameerikaa yookaan ammoo USA akkasuma Raashaa akkasuma Chaayinaa, Iraan, Paakistaan, Jaappaan, Jarman, Faransaay, Xaaliyaan biyyoota gurguddoodhaan ceekuu wal madaalaa jirti jechuudha. Adda namni Itoophiyaan beela qabdi, biyya wallaalaati, biyya lolaati jedhu jiru. Sadiinuu bira kuttee daaraa dhadhaattee addunyaa keessatti Afrikaa keessaa ol baate ceekuu addunyaadhaan walitti tilmaamoo kan ammoo madaalachuuf jirti jechuudha. Kun agamitti? Waggaa 7 keessatti. Waggaa 70tti miti. Waggaa 150tti karaa tokkocha mana fincaanii Itoophiyaa keessatti dalaguu dadhaban. Adda garuu gaafa hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoo, gootonni Oromoo sabaa sablammootaaf uummata Itoophiyaatiin harka ol qabachuun gurmeessuudhaan ijaaruudhaan osoo isaan xiixan gariin namaa osoo booyan Itoophiyaan biyya teeknooloojiin taphattu taate waggaa 7 keessatti. AI'dhaan artificial intelligence saatalaayitii mataa ofii qabdi, teeknooloojii mataa ofii qabdi, meeshaa lolaa ofii dalagatti, gaaza ofii baafattee xaa'oo dalagachuun teeknooloojiilee jiruun albuudaalee adda addaatiif gaazolee xiqqaate boolla meeqaan meeqa taantaalan fa'a, yuurineen fa'a waan teeknooloojii addunyaa kana biyyoonni hedduun meeshaalee guddaa addunyaa kana gubbaa sadarkaa olaanuu dalagna jedhanii meeshaalee kanneen dhabuuf warri saayintistoota gayaa qaban, warri humna qaban, teeknooloojii gayaa qaban garuu meeshaa ittiin dalagan dhabanii ciisanii jechuudha. Itoophiyaan garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin biyya nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aayii godhee waan taateef bishaaniin, albuudaan, gaazaan, qabeenyota adda addaatiif qilleensa gaariidhaan bineensoleef gaarrolee addunyaa keessatti turistii addunyaa hawatuun Itoophiyaan badhaate jechuudha. Dhossuuf waggaalee 150 diinonni dhaabbatuuf yeroodhaa tattaafachaa turan. Oromoo awwaaluuf, seenaa Oromoo awwaaluuf, kan sabaa sablammoota awwaaluuf qabeenyi kun yoo bahe uummata Oromootiif sabaa sablammoota namoota biyya kana jaalatan warra hin hanne nachisiifne warra biyya kana guddisan warroota biyya addunyaa kana keessaa biyya kana saammatan wal nu dhabsiisanii wal nu nyaachisanii isaan kanneeniif yoo Oromoon araakkiiloo seente abbaa biyyaa taatee fishaa ganda ofii itti galte taa jechuudhaan awwaalaa turan. Adda garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin bineensotaaf gaarroleen kennallee dubbachaa jira. Qilleensi biyya kennaallee koottaa daawwachaa koottaa gaaddisana jalatti aduu jalaa gaaddiseeffadhaa jedheeti
ilmaan Itoophiyaadha addunyaa keessa facaan hawachuudhaan keessummaa addunyaa kee jirtullee gara ofii fidaa jira jechuudha. Kuwaan isin ajaa'ibu dandeettii sammuu ilmaan Itoophiyaatiin dalagame saayintistootaa fi hayyoota jagnoota biyyattii kanaatiin raayyaa ittisa biyyaa hadda raayyaan jiru seenaa Itoophiyaa keessatti raayyaan ittisa biyyaa isa jalqabaa seenaa Itoophiyaa keessatti bara ilmaan Oromoodhaa Itoophiyaa bulchitu raayyaan biyyaa maqaa biyyaatiin ijaarame. Kan Minilik raayyaa Minilik ture, kan Haayile Sillaasee raayyaa Haayile Sillaasee ture, kan Dargii raayyaa Dargii ture, kan Mallas raayyaa TPLF ture. Hadda ammoo kan Abbichuu yookaan ammoo kan badhaadhinnaa osoo hin tahin raayyaa ittisa biyyaa jedhanii akka addunyaatti ijaarame. Seenaa jalqabaati. Itoophiyaan seenaa isii keessatti yeroon isiin afaan qawweetiin alatti mootummaa uummanni filateen bulte seenaa Itoophiyaa keessa isa jalqabaati jechuudha. Seenaa Itoophiyaa keessatti. Minilik afaan qawweetiin dhufe, Haayile Sillaaseen afaan qawweetiin dhufe, Dargiin afaan qawweetiin dhufe, Wayyaaneen afaan qawweetiin dhufte, Abbichuun filmaata uummata Itoophiyaa miiliyoona 100 wayitiin gara taayitaatti dhufe. Seenaa Itoophiyaa keessatti isa jalqabaa namni sabaan, amantiin, afaan haasa'uun, bifaan, naannoodhaan kan mootummaan itti rashanin yookaan itti torchiin godhin yookaan biyyarraan baqsin seenaa Itoophiyaa keessatti isa jalqabaa bara Abbichuun abbaan malaa Oromtichi ilmi Abbaa Jifaar, ilmi Jeneraal Waaqoo Guutuu, ilmi Jeneraal Taaddasaa Birruu, ilmi Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaadha. Yeroo Itoophiyaa bulchetti Itoophiyaan rikooddii akka seenaa Itoophiyaa keessa cabsite. Reed Kiroosiin, Amnistiin, Human Raayitiin, G7, G20, Afrikaa Yuuniyeeniin osoo isaan balbala Itoophiyaa dhadhanii mana hidhaa keessa warri hidhame eessatti hidhame Reed Kiroosii balbala banaa nama gadhiisaa rifuujiin Itoophiyaa biyya addunyaa keessa mooraa akkasii akkas ta'e wanna sii bahe lolli akkasii gale lolli haa dhaabatu osoo hin jenne yeroon addunyaan nagahaan afaan qabattee ajaa'ibdee ilaalte waggaa 7 kana keessatti yeroo ilmaan Oromoodhaa biyya bulchan jechuudha. Seenaa Itoophiyaa keessatti yeroo warri riphee lola yookaan afaan qawweetiin diina keenya cabsinee 4 kiiloo seenna jedhan ufiin qawwee hiikkatanii karaa nagayaatiin dadhabbatanii osoo waan baniif illee argatin galan seenaa biyyattii Itoophiyaa keessatti isa jalqabaa bara kana jechuudha. Barri kan naannoo Amaaraatii bahes, kan naannoo TPLF Tigraay bahes, kan naannoo Oromiyaatii bahelle. Ol deemanii gad deemanii gara deebi'an dhabanii kumaan 100 5 10 qawwee baandaan girrisaan Ijipti Shaabiyaan hinaaftuun itti bitte fuudhanii kaazinaa mootummaa keessatti istoora mootummaatti galchuudhaan karaa nagaatiin yeroon harka kennatanii galan isa jalqabaa seenaa Itoophiyaa keessatti isa kana jechuudha. Kan biraati seenattii biyya tanaa keessatti yeroon biyyoonni guddatan USA'n, Xaaliyaan, Jarman, Faransaay biyyoonni akka Indiyaa mootummoonni isaanii balbala Itoophiyaa dhufanii dhadhahanii Itoophiyaa wajjin dalaganna, wajjin jiraanna, nu barbaachistan teknooloojiidhaan, karaa dippiloomaasiitiin, karaa diinagdeetiin, karaa waraanaatiin waliin naqannee waliin hiriyaa biyya gaarii taanee dalaganna yeroon jedhan seenaa biyyattii Itoophiyaa keessatti biyyoonni keessaayyuu gurguddoo ta'an yeroon balbala Itoophiyaa dhufanii dhadhahan bara ilmi Oromoo kan ammoo Abbichuun abbaan malaa biyya bulchu jechuudha. Seenaa biyyattii keessatti mootummoonni Itoophiyaa kan dabran qawwee kadhachuuf, qamadii kadhachuudhaaf akkasuma akkam goonee uummata biyya kanaa cafaqnee, shafannee, ajjeefnee, hiinee, kolaasnee, biyyarraa baqsinee akkami bulchina jechuudhaan kadhatanii mariidhaaf, nu gorsaa jechuudhaaf, karaara nu kaa jechuudhaaf biyyoota addunyaa dhaqanii balbaladhaan. Milinik yeroo is jalqabaatiif dhaqe qawweef rasaasaa miiliyoona 3 argate. Maal jechuudhaan ximbe gaallaa islaamatu biyya narraa fudhate ani ilma Kiristoosii isin ilmaan Kiristoosii na gargaara Itoophiyaa dachii kiristaanaa godha dheeroo inni kadhatee fi
qawwee miiliyoona 3 rasaasaan walitti jechuudha yeroon argate ragaaf gadaa milbaa afaan Oromoo kan Amaariffaa yookaan Ingiliffaa walitti ilaalte lafa siikaa jechuudha. Akkasuma Hayila Sillaaseenis Ameerikaa fa'aa Yurooppii dhaquudhaan musliima xiqqoo takkatu miiliyoona 10 tan geenne biyyattii tiyya baqataan biyyoota Arabaa irraa keessaayyuu biyya Suudi Arabiyaa jedhan irraa dhuftee jira. Ilmaan Kiristoosii analma Kiristoosii Itoophiyaa qulqulloosee dachii kiristaanaa godhaana gargaaraa jedhee yeroon gargaarsa itti argate yeroo san ture. Akkasuma dargiin sooshaalizim jedhee amantiilee balleessuudhaaf yeroo inni Raashaa dhaqee Raashaa walii galuudhaan maqaa amantiilee hundaayyuu kopheen irra ejjatee itti biyyattii tana gara ofii sooshaalizim jedhansanii bulchuudhaafi isaa paakkoo taalikoo wadafiit isa jedhuun gartee amantiilee hundaa irra ejjatee deemee fi Raashaa wajjin osoo gara duratti jedhu Zimbaabeetti uf argee jechuudha. Mallas Zeenaawii illee dhossee sisteemaan tooftaadhaan malaan naannoo qircee Itoophiyaa Oromoo afaan Oromoo isinii fide akkasuma dimokiraasii isinii fide federaalizimiin akka bultan isinii fide mirga isinii kenne jedhee ilmaan sabaa sablammootaaf Oromoo dabalatee hedduu isaanii ashangulliitii uf dura kaayee sobuudhaan yeroo maa'ii baduuf rabbiin isa qabuu deemu amantiin Islaamaa kan rabbi biraa buute sirrii miti Qur'aana cinaanii jijjiira salaata lama lama deebisa jechuudhaan yeroo inni al-Abash fidee akkasuma vaayirasiin Baaleef Arsiif Hararge seenee jira qulqulleessuu qabna jedhitti rabbiin isa qulqulleessee jahannamitti darbatee sababa saniin Itoophiyaan biyya qulqulluuf gaarii bareedduu tana ummanni musliimaa sagaleen kennaa dhagamtu harka wal qaxxaamurseen harki wal qaxxaamure diinota keenya jidduu saniitti akka magaaziititti mure ummanni Oromoo qeerroon Oromoo daddarri Oromoo finciluudhaan ummata musliimaa irra dhaabbatee hiriyaa arganne tanatti baane jechuudha. Kanaaf hedduun namoonni har'a waan dubbadhe kan isiniin galle yoo jiraattan gaggabaabsee cuunfee isinii kaa'e. Har'a hoo amantii Islaamaa kalee Itoophiyaa keessa hin jirtu jedhaniif yaa Amooraa hagar Waarkaa yaa Musliim hagar Makkaa mootummoonni dabran jedhan keessaayyuu Hayila Sillaasee Milinik lafa kaayan ኢትዮጵያ ውስጥ እስላም የለም ያለው ሪፉጅ ስደተኛ ነው ጀንሱን ኃይለ ሥላሴን በረኩ ሰገል ሶዶሚ ሰገል እስላምን አከም ፊለታም እስላም ኢትዮጵያ keessa kan jirre murteessee kaa'ee mandeetaan jiraachaa turansan zabana abbichuun hangoo qabatetti islaamni jiraachoo keessaa musliima araboota biyyoota arabaa jedhan guutoolii qaban islaam Itoophiyaa caaluudhaafi dandeettii qabaachoo walgahii gaafaa Arab Emiratii irratti warri Arabaa isinillee barsiifnaa diinagdeellee isin gargaara jennaan laa dubbiin akkasii miti. Dhuga diinagdeen amma nu barbaachisti. Diinii garuu isin Araboonni islaamummaa gadhiiftanii jirtanii islaamummaa nu harkaa qaba nutu naawii baratee isin barsiisaa jechuun yeroo Araboonni deebanii wal gaafatan ulumaayin musliimaa tan Itoophiyaa keessa jiraatan jedhanii baqataa ta'an rabbitti amanuudhaan diinii kana barachuudhaan biyyoota isaanii keessatti aalimoota gugurdoodhaa fi kaadhallee diinii isaan qaraasaa jiran ta'uu yeroo arganitti akka nama osoo hin jaalanne hargiisa liqimsutti liqimsanii na'am jedhanii fudhatan jechuudha.